Goobana Makkaan bahee ifaan isaa aalama wal gahe. Dhalootaan Rabbi Makka isaa filate. Teessumaan ammoo Madiinaa isaa filate. Osoo Makkaan irra gandi biraa isaaf ka caalu taate biyya biraa filataaf. Osoo Madiinaa irra teessumaaf bakki biraa ka isaaf caalu taate silaa biyya biraa filataaf. Laakinnahu Rabbiin waan nuti hin beeyne beeka. Dhalootaan Makkaan isaa filatee teessumaan Madiinaa isaa filate. Salawaatu Rabbi wa salaamuhu alayhi. Gaarota dhibbaan lakkaa'amu ka Makkaan keessa jiru keessaa iktaara lahu haadha aljabal. Gaara kana isaa filate Rabbi. Gaarri kun gaara kami beeytu? Jabalul Qur'aan, Jabalul Islaam, Jabalul Nuur jedhama. Gaaru Hiraa bakki nutti argamnu kuni haadha gaaru Hiraa alaa ra'si Jabalin Nuur. Maqaan isaa Jabalal Qur'aan illee jedhama. Jabal al-Islaam illee jedhama. Maqaan irra beekamaan ka ittiin beekame inni Jabal an-Nuur jedhama. Gaarri Hiraa'a ammoo ala ra'sihi mataa isaa irra jira. Goda keessi isaa nama shanii ol qabatuu hin dandeenye. Kan fageenyi isaa Masjid al-Haraam irraa kiiloomeetira 4ti. Ol fuudhamiinsi isaa meetira 642ti. Jaalalleen kiyya jaalalleen kee Rasuula Rabbi sallallahu alaihi wasallam qabla majii'i Jibriila min Rabbi samaawaati wal ard. Osoo Jibriil samiidhaa ittiin dhufin dura kaana yaraa ar-ru'ya as-saaliha manaama bareedaa, manaama kijibni sobni keessa hin jirre, ka tashwiishni keessa hin jirre, manaama dhugaadhaa argaa ture. Aishaa binti Abi Bakri radiyallahu anha maal jetti? Hadiisa Bukaarii raqmii 3 irra gabaase keessatti, awwalu maa budi'a bihi Rasuulullahi sallallahu alaihi wasallam, jalqabni waan Rasuula Rabbii ittiin eegalame ar-ru'ya as-saaliha, manaama gaariidha jetti. Manaama halkan arge guutuu akka ifnana bariititti argaa jetti qabatamaan. Manaamni isaa tokko soban ta'u. Osoma akkasitti jiraatu Makkaan keessa fahubbiba ilayhi ilkalaa, nama irraa adda bahee jiraatuun gara isaatitti irraa filatamaa ta'e, irra jaalatamaa ta'e. Fakaana yatahannasu bigaari Hiraa hina, bakka nama irra taa'e kana, dhagaa kana jala kunoo. Tahannasa fi haadha algaar, goda kana keessatti Rasuula Rabbii as sinqii Khadiija irraa guduunfatee, sinqii baadhatee, lafa miilaan daqiiqaa 50 ol si gaafatu ol bahu sinqii isaa baadhatee as dhufee, yatahannasu ay yata'abbadu layaaliya dhawaati al-adad, guyyoota baay'ee asitti Rabbi gabbara jette Aishaan. Yoo sinqii isaa ka Khadiija irraa guduunfate fixe gara Khadiijaatti deebi'a. Ammas sinqii ni fudhata. Guyyoota Rabbi isaa fedhe ammas dhufee Rabbi gabbara. Osoma inni haala san irra jiru guyyaa tokko beellama malee, beeksisa malee Jibriil jaa'a min Rabbi samaawaati wal ard, Rabbiin bira itti dhufe. Maal itti dhufe beektu? Qur'aana fi shahri Ramadaan, ji'a Ramadaanaa keessa qabatee, osoo inni niyyaa tokko hin qabne itti dhufe. Rasuula Rabbi karifate, kophaa jira, namni tokko as hin jiru. Laggeen Makkaa nama tokko hin qabdu yoo summii fi bineensotaan guutamte malee. Qabee maal jedheen beektu? Yaa Muhammad, iqra, qara'i jedheen. Rasuula Rabbi achi dura namni waa qaraasise, namni waa barsiise tokko hin jiru. Maana biqaariin jedhee Rasuula Rabbi marraa sadi qara'i jedheen. Rasuula Rabbi fagaxxahu, qabee haguugee hacuucee qara'i jedheen. Rasuula Rabbi Jibriil na ukkaamsee jedha, hattaa balaga minni jahada. Hattaa minni balagal jahdu lachuttuu ni jira. Hiikni isaa garagara. Hattaa balaga minni jahda jechuu fi hattaa balaga minni jahduun garagara. Hattaa balaga minni jahda jechuun Jibriiluu haga mataan isaa cinqametti na hacuucee jedha. Jibriil malakaadha. Malakaa koola isaatiin dachii tana ol fuudhee samiidhaan gahee gaggalabbaxuu danda'u. Akkamitti cinqama jennaan, gaafa Rasuula Rabbiititti dhufu san jaa'a bisuurati rajul bisuurati bashar, humna banii aadamiin itti dhufeedha Rasuula Rabbi saniif cinqame. Tafsiira lammaffaa irratti hattaa balaga minni iljahadu jechuun haga ani qabiinsa hacuuccaa Jibriil na hacuucce irra ani cinqamee dayfi narra dhangala'etti na hacuucee qara inaan jedhe. Iqra bismi rabbika alladhii kalaq khalaqa al-insaana min alaq iqra wa rabbuka al-akram alladhii allama bil qalam allama al-insaana maa lam ya'lam. Suuraa Qalam Aayata shanii jalqaba irraa fidee asitti itti kenne. Gaarri kun kanaaf Jabala Nuur wanni jedhameef nuura aalamaattu asirraa qabsiifame. Jabala Qur'aan wanni jedhameef Qur'aanatu jalqaba yerootiif asitti bu'e. Salawaatu Rabbii wa salaamuhu alaa man ta'abbada layaaliya fi haadha al-gaar. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.